Qophii ajaa'ibaa jira, qophii ajaa'ibaa. Ijoollee Oromoo biyya Awurooppaa keessa jiran waliin dhufnee wal arguudha. Waggaa baay'ee biyya kanarra dhiyaatee ni jira. Qophiin akkana das nama akka baranaatti haga ammaa dirasii hin mul'anne. Barana wanni marti isaatu iyyuu das nama jedha. Uummanni akkana waliin dhufee waliin nyaatee waliin fataa jechuun inni waan guddaa. Qophii Oromoo jira jennaan namni hundi bakka jirurraa bee akkana wal arguun ani waan hin jee gammachuu waan hin jee ibsadhu hin qabuun siin jaa. Godeetiin jira mucaa kana jecha. Ati subscribe jedhaan gootanis hedduu takka bareedaadha. Itti aansu Mee nasee akka biraa laata kan Hedduu hedduun gammadee ja'an akkana wal arguu keenyaaf duraan Alii hojii wal agarree yeroo dheeraa booda. Irraa amata 8 9 10 waliin arkin akkana wal agarree bakka takkatti wanni qopheessan kun osoo waancaa qorqorroo fuudhuu hin ta'in ijoollee biyyaa Oromoon hundi wal bartee akka hojii taphattee tokko taate hundee jabeeffattuu fi waan kana qopheessanii isaanillee ni galatoonfanna. Ana hedduu tas na jee jiraani saayiboota kan yeroo dheeraaf biyya adda addaa. Mankaan gaariin akka Jarmaniitti gaa tokko yuutuubara beekamaadha, lammata dammoo TikTok kana gubbaa qawxii as darbee achi darbee uummata qawxii godhu keessa waan bareedaa dalagu keessa nama dasna jiru riidiidhaani as gubbaan gama Instagramaatiinis gaafadha. Mee har'a waa hin gaafadhaani. Oromoon qopheesse kana mee akkamiin ilaalta mee riidii mankaan? Wallahi kama dhugaa bataami qophii bareedaa, maasha Allah, waggaa baay'ee biyya kanarra dhiyaatee ni jira. Qophiin akkana das nama akka baranaatti haga ammaa dirasii hin mul'anne. Barana wanni marti isaatu iyyuu das nama jedha. Uummanni akkana waliin dhufee waliin nyaatee waliin fataa jechuun inni waan guddaadha. Ani garuu akka mataa kiyyaatti koochiidha. FC Kush Darmstadt. Kush wanni wayanneen immoo jechaadha maqaa yuutuubii kiyyaatiin FC Kush Darmstadt. Annaa koochii biyya saniiti kilabii saniiti illee Allah injifannoon kun uummata Oromooti. Nullee akka kooch tokkootti hin injifanne dheetini yaada. Yoo injifanne illee rakkoo qabu uummata Oromoo uummata saba bal'aa kanaanuu wal arguun kiyya anaaf waan takka. Ani waan as dhufuuf injifachuu osoo hin taane uummata kanaan wal argee waggaatti takka wal argina. Waliin sanaa jennee wal arguu anaaf waan guddaadha. Injifachuu bichaa miti. Namni har'a mucaa kana argeetiin hin jira kan olaal. Ingiliz dhaa dhufee. Amiiroo jaayee. Qophii ajaa'ibaa jira, qophii ajaa'ibaa. Ijoollee Oromoo biyya Awurooppaa keessa jiran waliin dhufnee wal arguudha. Gammadee obsadhee ibsadhee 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 dhabeera wallahi das nama maraafiyyuu insha Allah rabbii waggaarraa waggaatti kana waliin nu haa deebisu. Taarraa beena malee taborii hin beenu. Saniifiyyuu rabbii waggaarraa waggaa kana waliin nu haa deebisu galatoma walfaadhaa laas. Gaaffiin inni mee osoo hin kijibne tiktoroota Oromoo keessaa nama sitti tolu namni dinqisiifatu eenyuun tiktoroota Oromoo jiru? Kijiba takka malee wallahi lazim. Ani inni dubbadha waan kana TikTok irratti iyyuu gadhiisa dheetini waan sammuu keessa baay'isa wayii qabu na gaafateetiin hin jiru. Ani baay'ina wanni ani jaaladhu nama waan namaa hojjetu osoo hin taane nama waan tokko uumee waan ofiitiin mul'atu jaaladha. Tokkoffaa irratti namni inni dinqisiifadhu mucaa kana nyaata namaa jedhu sana argitanii kana nyaata namaa jedhu sana jechaadha. Annaa mucaan sun waan isaatiin dhufe. Maqaan isaa maqaan isaa? Maqaa isaa dagadheera walii galatti kana nyaata mucaa namaan jedhu sana. Namni martiyyuu hin beekaa. Tokko isa. Lammata? Lammaffaa irratti akka laayivii warra dabarsu keessaa namni waan addaa ta'een dhufe abbaa abdiiti. Waan addaa ta'eetiin dhufe lama. Sadaffaa irratti Waan bareedaa dalagu. Yaa nama ani waan nama dinqisiifadhu. Nama dinqisiifadhu. Nama dinqisiifadhu waan addaa ta'een nama dhufe jechaadha. Eenyu kana ka wanni saadamiin ka duubaan uummata sargii uffatillee maal jedhu kanallee kalaqamu kana isallee bataami dinqisiifadha. Mikinaatu waan addaatiin dhufe waan ta'eef jechaadha. Reakshiina mataa isaatiin. Reakshiina mataa isaatiin dhufe. Waan namaa qophii goone. Afraffaa namni tokko jira eenyu furuusi. Biroo dagadheera namni tokko illee jira nama afur dinqisiifadha. Garuu tokko dagadheetiin hin jira. Maaliif wanna kana namni baay'een osoo ka dinqisiifamu jiraatu waan adda isaa ta'ee qabateetiin dhufe. Waan irraanfattee jirta. Jaabuu riyaakti kan maraa laalta. Mucaan sun amma illee waliin beeknu garuu tasna jaa jaabuu riyaakti sun waan mataa isaa takka Manna dalagaa. Jaabuu riyaakti akkam jedhes taa'ee beektaa? Okay. There is the best, the best, the best man. TikToker anaaf jechaadha. But the best waan adda ta'e qabateetiin illee dhufaa baatullee gin anaaf jecha nama paaworii guddaa qabu. Bataami itti nama na waliin mari'atu. Bataami waliin mari'annaa waan nama keessatti natti himaa na gaafata. Kana na gaafachuu isaatiif bataami dasa jedhaa na proud ittiin ta'a yeroo mari'u jaabu. Gaaffii lammataa. Gaaffii lammataa. Istiidiyoo Oromoo keessaa istiidiyoo Oromoo keessaa eenyu dinqisiifatta? Deebi as jira waan naati. Kot. Amiroo. Amiroo. Wallaahi lazim. Istiidiyoo Oromoo keessaa namni ayilaa ammaa jechuun isaan dinqisiifadha jee namni Anillee kinoo istiidiyoo fakkeenyaaf bareedaa akka qabu istuudiyoo qabu Amiroodha. Kaameeraa addaa Waliigala mataa dubbii. Na waan if dandeenye bareedee akka Oromoo Akka namni Oromootti istiidiyoo bareedaa Amiroo. qabu Amiroo anilleen akkana fakkaatutti kanaafuu Amiroo asumaanuu jajjabeessuu qabdan gama yuutuubaraatiin subscribe godhaa. Subscribe godhaa please jajjabeessaanii asumaan tiktookii isaa Kana kunoo tiktoroota guddaa Nasee nu bira jira. Nasee abbaa qoflaa abbaa waa hundaa mee nasee akka biraa laalta kan biraa. Hedduu hedduun gammadee ja'an akkana wal arguu keenyaaf duraan dursee kubbaa kun akkanuma Oromummaa kana guunnuu guutee wal arginee hojii kubbaa taphachuu keenya hedduu na Na gammachiisaan isiniin jaafoo ani hedduun qaanfadha. Ayinaan faari. Naaseen akka TikTok irratti agartan sanii miti ayinaan faariidha dhugaa nama qaanfatuuni. Bareedaan keenya kun ati bakka gajjee dubbata akka keenyaati miti tanaafuu asumaanu annamni TikTokoota Oromoo keessaa dinqisiifadhu yoo jiraate mucaa yuutuubarallee mucaa Kaayiroo jiru tokko maqaa isaan beeku nama gorsa babbareedaa qabu mucaa isaa yoo beektan himini maqaa isaan beeku I think mucaa sana hedduun dinqisiifadhaani tanaafuu arraan tana hedduu tasna jee jiraani gama qophii dirree taphachuu deemaa tanaafuu dagaa fi dirreetiin anillee dirreedhaaf hin taphadhaa tanaafuu ichi deemuu deemna isinitti haa tolu Oromootii hedduu gammadee jira wal agarree jirra isinin jaaladhan. Guyyaan har'aa kun silaa nuti kubbaa bichaaf odoo hin ta'in Oromoo garaagaraa jirtu walitti fidnee wal barsiisnee akkuma sanitti jaalala Oromummaa san qindeessuuf waan kana uumne. Guyyaan har'aa kun silaa nuti kubbaa bichaaf odoo hin ta'in Oromoo garaagaraa jirtu walitti fidnee wal barsiisnee akkuma sanitti jaalala Oromummaa san qindeessuuf waan kana uumne. Ayyubee hojii walagalee jirra. Ayyubee bakka nagaan nu dhufti jenna. Qophiin bareedduudha. Hedduu gammannee jirra. Tapha keenya dhumaallee ta'u hedduu gammannee nama diila kana ijoollee dirreedhaa wajjin wal arguun, hojii taphachuun, hojii gammaduun waan kanarra nama gammachiisu hin jiru. Hedduu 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 tokko gammannee jirra. Waa'ee wuxeetiitii miti namni akkana wal harkee biyya tana keessatti maqaa dirree dhawaadhaan waliin dhufnee akkana gammannee taphannee hojii nyaannee hojii dhugnee addaan deemuun waan hedduu guddaadha. Ijoolleen dirree dhawaa Awurooppaa keessa jirtu biyya adda addaa Ingilizii, Faransaay, Hoolaandii irraa akkasumatti Jarmanii kana keessa isteeta adda addaa irraa kan dhufan hunda waliin dhufnee asiin taphannee hunoo gammannee maqaa dirree dhawaatiin as jirraan siin jaa. Ayyubee keenya galatoomi. Atis galatoomi galatoomi. Maqaan kiyya Asraar yookiin Abbaa Seenaati. Ayyee Abbaa Seenaa si jennaa mucaa kun qabsaa'aadha. Goota keenya gaafii kiyya ammaa gaafii takkaan si qaba eenyutu Na bira feemasni guddaan jiru Nasseedha ilma kiyyaa mucaan kun nin jaaladha. Isumaan hordofa. Qophii kubbaa yeroo baay'ee dhufee hin beeku har'a ogguun dhufe hedduun gammadee nama waggaa 7 waggaa meeqa waliin harkini wal agarree Amiirolleen fagoorraa nu bira dhufee hedduu takka galatoomi jennaani ammallee akkana wal agarree wajji bashannanuu qabna. Obboleessi kiyya Alii hojii wal agarree yeroo dheeraa booda itti gaafatamaa boordii kilabaa ammallee faayinaansiidhaan gargaarsaan kan bira jiru. Ijoolleen dirree Afran Qalloo fi Jarman keessatti kubbaa Oromoo Jarman irratti hirmaannee qabxii bareedaan galaa jirra amma tapha takka nu hafe tapha takkicha kun tapha nuuf dhumaatii yoo hamoo nu ta'e yeroo itti aanutti akka taphannu abdiin godha. Itti aansee ijoolleen dirree bakka naannoo adda addaa jirtanis dhuftanii waan kanatti hirmaachuu ni dandeessanii namni bakkuma jirurraa akkuma Amiira kanatti Ingiliza irraa dhuftanii jaalala keenya tokkummaa ijoollee biyyaa san jettanii dhuftanii nu wajjin hirmaachuuf qophii ni qabna. Warri fedhinnaa qabdu dhuftanii nurra hirmaachuu ni dandeessanii galatoomi. Amiiroo atillee yuutuubii mucaa kanaa jajjabeessa. Jaalaamziinis ni jira ijoollee hedduu jira Nabiilee Abii ijoollee jabduu jira. Bareedina mistira bareedina keetiin. Ani gootallee taanee silaa goota ta'e gorsaa tokko biyyaan bahu. Garuu bareedina atiin irra qaba suma laalaatiin ogguun hirribaa ka'e. As dhufuu keetiin maal sitti dhagahame? Wallaahi hedduu waan hedduun na dhagahame. Sababni hedduu waan dhagahamee fi takkaffaa saayiba kiyya kan wajji guddadhe amata 7 boodaan arkeeni. Lammaffaa immoo kunnoo Amiiras dheengaddu wal agarree mucaan kun amata meeqa booda wal agarree amata 8 miti amata 6 booda wal agarree isaa. Kunnoo gaa akkasii gaafii itti aanna hedduu saayiba. Akkasii galatoome intarvii keenya kana Bannaa fi galatoome. Baay'ee galatoomaadha. Akkasuma Jaalalaas garsiifne uumamaa fi mo'atamuu waanuma jiraati. Garuu wanti guddaan kubbaa jechuun jaalala jechuudha. Haala bareedaa hojii dabarsine akkuma gartuu kanadha. Kilaboonni garee adda addaatis waliin. Haalli qabxii keessaniitu maal fakkaata? Qabxii keessan bareedaadha jechuun jira. Uffateen ajaa'ibaati. Qasharee lulluuqatee meedaa seena. ዛሬ እንትን ያየሽው ማለት ነው። የዛሬ ሁሉም ነገር በጣም ደስ ይላል። ከጠበቅኩት በላይ ነው። ብዙ ሰው መጥቷልና በጣም ደስ ብሎኛል እዚህ መሀልም ስለተገኘው። እና አንቺ ከፍራንክፈርት ነው ብዙ ኪሎ ሜትር ርቀት ሄደሽ ማለት ነው። በጣም አዎ። ከዛ ድረስ እዚህ የመጣሁት ከእናንተ ጋር ለመታደም ይሄን የምመኘውን ነገር ለመታደም። እሺ አሁን ይሄ ያልሽው ማለት ነው ትንሽ በኦሮሞኛ ሞክሪ። ትንሽ ኦሮሞ እንጅሩ ኦሮምኛ እንጅሩ እኔ እንኳን ማለት ነው አማርኛ እየንተረሻተተ እየተንሸራተተ እኔ አላደኩም። እኔ እኔ የምልሽ አንቺ ማለት ነው የፍራንክፈርት ቆንጆ ናት እሷ። ድንቡሏ እኔ ደስ ይለኛል። በጣም ነው ደስ የሚለኝ።